Waajjirri fayyaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa duula talaallii pooliyoo marsaa afuraffaa mana barumsaa Kaamaaratti jalqabsiise. Duula qindaa'aa talaallii pooliyoo marsaa afuraffaa jalqabsiisuu kana irratti itti gaafatamtuu waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa Siistar Saamiraa Mahammad dabalatee hooggantoonni magaalaa adda addaa bakka argamanitti kan jalqabamedha. Itti gaafatamtuun waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa Siistar Saamiraa Mahammad biiroon fayyaa dhukkuboota daddarboos ta'e kan biroo irratti hawaasa irraa ittisuuf hojjechaa jiraachuu himuun dhibeen pooliyoo daa'imman lukaa fi harka laamsheessuun kan miidhudha jedhu. Akkuma beekamu biiroon fayyaa Oromiyaas waajjirri fayyaa bulchiinsa magaalaa Adaamaas dhukkuboota daddarboo ta'an hawaasa keenya irraa ittisuuf hojiiwwan garaagaraa initiatiivii dabalatee hojii bal'aa akka magaalaattis hojjetaa jirra. Keessattuu dhukkuboota daddarboo ta'an daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gadi kan ta'e lukaa fi harka laamsheessee miidhaa guddaa isaan irraa qaqqabsiisu dhukkubni pooliyoo duulas talaallii idileedhaanis dhukkuba kana to'achuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Dhukkubni pooliyoo akka naannoo keenyatti daa'imman 49 ta'an irratti mul'achuu ibsuun duulli talaallii pooliyoo marsaa afuraffaa kun muddee 3 hanga 6tti daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gad ta'an 100 fi 51 ol ta'aniif akka magaalaa Adaamaatti manatti kan kennamu yoo ta'u daa'imman talaallii idilee fudhatanis ta'e kan hin fudhatiin marsaa kanaan fudhachuu qabu kan jedhan Siistar Saamiraan maatiin daa'imman isaanii talaalchisuun dirqama isaanii yoo ta'u daa'imman immoo talaallamuuf mirga akka qaban hubachiisan. Dhukkubni kun akka naannoo keenyattis godinootaaf magaalota garaagaraa irratti daa'imman gara lakkoofsi isaanii naannoo 49 kan ta'an irratti waan mul'ateef talaalliin pooliyoo kun akka duulaatti akka kennamu hadha akka biyyaatti biyya keenya hunda keessattuu ni kennama. Keessattuu akka magaalaa keenyatti daa'imman waggaa 5 gad 151 ol kan ta'aniif guyyaa 4 itti aanutti in kennina. Muddee 3 irraa hanga muddee 6tti talaalliin kun mana keessatti in kennama. Talaalliin daa'imman kanaan dura talaallii idilee osoo hin talaalamin sarvee akka magaalaatti gaggeessine keessattis lakkoofsa xiqqaa kan jedhamnetu argame jechuudha. Isa qofa osoo hin taane talaallii jalqabanii addaan kakutanis daa'imman hedduudha. Kana asumaan ergaa dabarsuu kan barbaadu maatii daa'immanii fi guddistoota daa'immanii talaalliin daa'immanii mirga daa'immanii ta'uu isaa talaalchisuun immoo dirqama maatiif guddistootaa ta'uu isaa hubatamee daa'imni tokkoyyuu talaallii osoo hin fudhatin umriin isaa darbuun qabu kan jedhu kana maatiin kanis hubatee hojii gaggeessaa fi hundeessan biizines gruupii yuunivarsiitii Harraambee obbo Fayyisaa Araarsaa talaalliin pooliyoo marsaa afuraffaa mana barumsaa Kaamaaraatti jalqabsiifamuun isaa adda taasisa jechuun akka Harraambeetti leenjii fayyaa kennuu kan jalqabne waggaa 21ffaa ta'uu ibsuun daa'imman bu'uura waan hundaati waan ta'eef dhimma fayyaa seektara fayyaa qofa irratti gatuu osoo hin taane hawaasni hunduu ga'ee isaanii baachuu akka qaban dubbatu. Leenjii fayyaa kan jalqabne waggaa 21 har'aati seektara fayyaa irratti ga'ee guddaa taphachaa turreerra. Fayyaan immoo hundaaf bu'uura waan ta'eef daa'imni immoo waa'ee fayyaa jalqabarraa qabee hoo beekte hundumtuu barataan barsiisaan uummanni xiyyeeffannaa fayyaaf hoo kennan rakkoo fayyaa biyya keenya jira fuulduratti illee dhufan ammallee jiran ofirraa baraaruuf carraa guddaatu jira. Uummanni hundumtuu talaallii pooliyootiif ga'ee guddaa taphachuu qaba. Dirqamas qaba. Kanaafuu kun kan ministeera fayyaa qofa osoo hin ta'in dirqamni isaa qaamni hunduu dirqama kan akka ba'u adaraan jedha. Itti gaafatamaan waajjira kantiibaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Bariisoo Doorii gama isaaniin imaammatni fayyaa biyya keenyaa inni jalqabaa dhibee daddarboos ta'e daddarboo hin taane ittisuuf karoorfatee hojjechaa akka jiru himuun lammii fayya qabeessa ta'e horachuu fi misooma barbaadamu akka biyyaatti fiduuf fayyaa irratti hojjetamuu qaba jedhu. Imaammati fayyaa biyya keenyaa inni jalqabaa dhukkuba ittisuudha. Dhukkubni akka hin jiraanne akka hin babal'anne kan daddabarre ittisuudha. Isa kanaaf hojii gurguddaan hojjetamaa jira. Hawaasa fayya qabeessa, naga qabeessa, misooma irratti kallattii adda addaatiin hirmaatee misooma magaalaa keenyaa ariifachiisuu danda'u. Horachuu keessatti hojiin gama fayyaatiin hojjetamu hojii gurguddaadha. Daa'imman egeree boruuf iddoo olaanaa akka qaban kan himan obbo Bariisoon sababa dhibee pooliyootiin daa'imman fireen isaanii miidhamuu hin qabu waan ta'eef dhimma irratti hojjetamuu qabudha jedhu. Dhaloota egeree ijaaruu jechuun biyya egeree ijaaruu jechuudha. Namatu biyya ijaara waan ta'eef, namatu biyya jijjiira waan ta'eef,
Isa kana irratti cimnee hojjechuu danda'uun nurra jiraata. Waanuma jedhu egaa hojiin kana booddee har'a laawwanchi ta'e kun milkaa'inaan akka magaalaa Adaamaa keessatti xumuruu akka dandeenyuuf ogeeyyiin fayyaa sadarkaan jirtan gahee keessan cimtanii akkasiin baatan hawaasi keenyas gahee keenya akka isaanii akka ba'u jecha